ድሕሪ 20 ደቓይቕ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, nuu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqaba. Guyyoota muraasa keessatti lammiileen Itoophiyaa 130 ol Keenyatti qabamu. Sa'a 24 keessatti nyaata yeroo tokko nu kennanii, hojiif nu fidanii jetti. Wanni isaan beekan tokko jiru. Cufanii, mana duubatti cufanii akkasitti taa'u malee. Odeeffannoo hawaasni kenneen poolisiin to'ate. Jimaata dabree mana hidhaatii kan gadhiifame obbo Dajanee Xaafaa dubbifne. Ani biyya kana keessatti umurii koo guutuu waggaa 27f yeroo 14ffaadha maneedhaan ani biyya kana seene. Yeroo 14nuu bar tokko adabameen beeku. Liibiyaatti daa'imman dabalatee baqattoonni 600 ol to'annoo poolisii jala oolu. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura. An Aslii Galgaloo. Dhaggeeffattootteen, oduuteen jalqabaanii waancaan Afrikaa akkaan eegamaa ture kalee sagantaa baniisaa oowwaa fi miidhagaa ta'een magaala guddoo Kameruun Yaawundeetti baname. Taph jalqabaa dorgommii kanaan qopheessituun Kameruun duuba kaa'uun Burkina Faasoo 2-1 yoo injifattu, Itoophiyaan ammoo taphataan tokko kaadii diimaa dirree baheen Keepvaadiin 1-0 injifatamte. Gaazexeessa ispoortii gamees gazeexa Bariisa irratti barkuunee 3 oliif hojjete obbo Tashooma Qadiidaa waa'ee taph kana irra dubbifnuuf beeksisuu fi waa'ee hojii isaanii gabaabinaan himuu eegala. Tashoomaa Qadiidaan jedhama. Qopheessaa gaazexaa Bariisaa, qopheessaa ispoortiiti. Gara waggoota 38 gaazexuma kana irra hojjechaa ture. Ammas pireesii Itoophiyaa keessa gaazexaa Bariisaa irra hojjechaa jira. Waggoota kana hunda ispoortii irratti hojjettu moo dhimmoota kaan irratti? Waggoota kana hunda ispoortuma gubbaan hojjechaa ture. Ibraahim Haajiitti kan asiin nagayaan akka abbaa kiyyaatitti kan salamu. Gaazexaa Bariisaa duraan hoggaan isaanitti makamu taanaa qopheessaa gaazexaa Bariisaa ture. Isatu harka kiyya na qabee akkanaan gaazexaa kanarratti hojii kana, hojii ispoortii kana hojjedhu kan na godhe Ibraahim Haajiiti. Waa'ee waancaa Afrikaatti kaasna. Kaleessa Kaameruunitti gaa haala ho'aa ta'een eegalameera. Achi immoo Itoophiyaan Keep Verde waliin taphattee egaa 1-0 injifatamteetti. Mee gabaabbinumatti tapha kaleessaa akkamiin ilaaltan? Itoophiyaan kaleessa ramaddii tokkoffaa keessatti Kaameruun, Burkiinaa Faasoo fi Keep Verde wajjiniin. Keep Verdeen seenaa kubbaa miilaa Afrikaa keessatti illee iddoollee hin qabdu, biyya xinnoodha. Haa ta'u malee Itoophiyaan kaleessa waggaa ishii wajjin taphattu akka ilaalletti taphni gaarii ture. Taphni gaarii ture jechuun maal sitti fakkaate? Ijoolleen teenya kubbaa walirraa harkaa wal harkaa fuudhuuf baay'ee tokko carraaqaa turanii, haa ta'u malee kubbaa kiyyoo keessa buusuuf isa wanni qabxiin guddaan. Daqiiqaa 90 taphattee 90 san keessatti hoo kubbaa kiyyoo keessan buusin inni akka wannooti akka qabxiitti hin qabamu. Kanaafuu kaleessa Itoophiyaan odoo akkuma taate taatee yookaan walqixallee baate sila tapha itti aanuuf carraa qabaachuu hin dandeessi. Taphni itti aanu immoo maal sitti fakkaate? Kaameruunii fi Burkiinaa Faasoo wajjin taphatti. Kaameruun kanaan dura waancaa kubbaa miilaa Afrikaa yeroo 5 kan fudhatte. Burkiinaa Faasoon taanaan sadarkaa Afrikaa keessatti iddoo olaanaa kan qabdu, amma yeroo ammaa kana humna qabdu jechaadha. Garuu Itoophiyaan kaleessa tapha kaleessaa kanarratti odoo Keevardee akkuma taatee odoo qabxiissu garagalee sila carraa itti aanuuf hamileen ishiitu guddaa ta'a sila. Maali, wanni biraa haafu Kaameruunis dadhabdu Burkiinaa Faasoo wajjiniin akkuma taate taatee yookaan walqixxas bahuu hin dandeessi, mo'achuus hin dandeessi. Garuu hamileen kaleessaa kun kan isii qofa odoo uummataallee baay'ee tokko gochaa ture. Taphni isaan taphatan dirree keessatti akka gaarii ture. Garuu gurbaan sun daqiiqaa 7ffaa irratti kaardii diimaadhaan achi bahuun isaa hamilee ijoollee baay'ee tokko gochaa ture. Nama 10n taphatanii. Dhaggeeffattootteen, taphaam xumurameen Giniif Malaawiin 1-0 injifatte, akkasumas Morokoof Gaanaan 1-0 injifatte. Oduu biraatiin poolisiin Keenyaa lammiilee Itoophiyaa 91 seera biyyattii keessa socho'aa turan man tokko keessatti arguun to'achuu ibsiti. Baqattoonni kunneen dhiirota umriin isaanii waggaa 25 gadi yoo ta'u, dameen qorannoo yakka poolisii biyyattii him. Ammaan duraallee godaantonni hedduun magaalaa Naayiroobii fi dhiyeennatti irra deebiin kan qabaman yoo ta'u, guyyootaan dura dargaggoonni 44 ta'an magaalaa guddittii keessatti qabaman. Godaantota to'annoo jala oolan afaan hiikuun kan gargaaru Jabbiir Shee Ismaa'il waa'ee dargaggoota qabamanii kana Eeliyaas Mulugeettatti hima. Warri kun Kasaraanitti qabamaniira. Warri Kasaraanii qabame kun haga dhufee jedhee baatii 4 jiran Naayiroobii keessa. Namatu mana kireessee fi mana keessa kaa'aa ture. Namni 44 kana mana kifilii 3 keessa kaa'anii achi keessatti jiraataa turanii. Sa'a 24 keessatti nyaata yeroo tokko nu kennanii hojiif nu fidanii jetti. Wanni isaan beekan tokko jiru. Cufanii mana duubatti cufanii akkasitti taa'u malee. Odeeffannoo hawaasni kenneen poolisiin to'ate gara poolis steeshinaa fiti. Umriin isaanii baay'een isaanii meeqa ta'u? Baay'een isaanii I think ganna 28 gadi. Warra madiyoo qabaman kun illee warruma gara South Afrikaatiin. Dhiyeenya kanatti irra deddeebiin Itoophiyaa irraas ijoolleen baay'ee qabamaa akka jiran dhagaa jirra. Maalidha sababni kanaa? Sababni kanaa I think deddeebisaan nama Itoophiyaa irraa gara South Afrikaa deemu kun baay'inaan waan karaa kanarra taruuf mootummaan Keeniyaa waan kana irratti hojjetaa waan jiruuf baay'inaan bakka kaa'amanii karaa irratti illee odeeffannoo gara garaatiin qabamaa kan jiraniif. Dargaggoonni kunniin namoota isaan deddeebisaniif yookaan ammoo dallaalotaaf meeqa faa kaffalu maallaqa? Birri 300,000 Itoophiyaa warri kafalee illee hin jira, 50,000 warri kafalee hin jira, warri ganaa achi ga'ee akkaawuntiin kafaluu barbaadu illee hin jira. Godaantota kanneen deddeebisuun kanneen shakkamanii fi to'annoo jala kan oolan jiru waa'ee isaanii wanti beeknu maaltu jirame? Warra 44 ammaa kana namni qabame hin jiru, namni shakkame hin jira. Isaan mootummaan hordoffii godhu jiru. Dargaggoonni amma qabamanii jiran kunniin egereen isaanii maalime? Gara biyyaatti deebifamu moo maal ta'ame? Okay, egereen namoota qabamanii haala lama irratti murtaa'aa. Tokko warri qabame kun deddeebisa namoota keessatti miidhamtoota ka jedhamutu ilaalama. Victim, if they are victim ka jedhu. Yoo miidhamtoota deddeebisa namaa keessatti ta'an ragaa bayanii akka nama ragaa bayee sanitti gara biyyaa deeffamu. Dhaggeeffattootni ammoo gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii humni nageen Liibiyaa baqattoota ji'ootaaf wajiiriiwwan kan ture duraatti hiriira bahaa turan irraa humnaan kaase. Sakateenis ganam kan tureen namoonni 600 ol mana hidhaatti galfamuu himan. Namoota hidhaman kan keessaa daa'immanii fi dubartoonni ji'a 4 gargaarsa gaafachaa turan keessa jiraachuu himan. Finciltoonni naannoo kaaba Itoophiyaa TPLF Eertiraan kaaratti Tigraay irratti lol banuu hima. Dubbi himaan TPLF obbo Getaachoo Radaan fuul Tiwiitarii isaanii irratti Eertiraan gam kaaba lixa naannichaatti haleellaa haaraa eegaluu ibsa. Sababa haleellaa qilleensaa kanaan wal qabatee dhaabbileen gargaarsa namoomaa kaaba lixa godinichaa keessatti sochii addaan kutuu isaanii UN beeksise. Waggaa 2 eegii sababa koroonaaf cufame manneen barnoota Yuugaandaa arbanam. Cufiinsi kun waan tureef barattoonni harka 30 manneen barnootatti deebi'uu dhabuu aangaa'onni akeekkachiisanii turan. Hedduun isaanii hojii jalqabanii kaan ammoo diqeenan heerumuu himan. Manni murtii Miyaanmaar hoogantuu biyyattii aangoo irraa kaafamte Aung San Suu Kyi hidha dabalataa waggaa 4 itti mur meeshaalee kominikeeshinii walkie-talkies jedhaman ala galfachuu fi seera laan qabaachuun akkasumas qajeelfama COVID-19 cabsuun himatamte. Turtii hidhaa waggaa 1 fi ji'oota 6 booda jimaata dabree hidha irraa kan gadhiifaman qondaalli KFO Abda Janet Afa akkaataa itti gadhiifaman ilaalchisee yaadisaa BBC kenne. Qaamni nama reesis hin jiru ka jedhu Abda Dajaneen waa'ee gadhiifamuu isaanii qaamni mootummaa dursee itti himee akka hin jirre dubbata. Waayilii Habtaamuu Xibaabuu gadhiifamuu isaa dabalatee dhimma irratti dubbise. Akka muuxannoo mana kanaatti sa'aatii 11 walakkaatti manatti ol gallaa gara galgalaa jechuudha. Sabooda mana sitti cufu ganama sa'aatii 12 sirraa'u nuunni sa'aatii 11 walakkaan mana gallee halkan sa'aatii 1 walakkaatti mana bananii oodili wanta kana dura hin beekamne jechuudha. Sabooda anaa fi Sibaat Naggaa mana tokko jirra ture. Dajanee Xaafaa fi Sibaat Naggaa bahaa qodaa keessan fudhaa jedhanii naan waaman. Ani yeroo sanatti maaliif akka waamame hin beeku. Tuuttaadhuman uffadhuu fi kitaabaan akkan dubbisaa jirutti tuuttaaf kitaabuma fudheen ba'ee naan ba'u qodaa kee fudhuu ba'ee jennaan lakki ani iddoon deemus hin beeku waan ta'eef akkasumatti iddoo sin nageessitan hin deemaa jedheen. Kanuma hin beeku. Kanaa booda gara alaatti ba'anii naan gadi ba'u ijoollee warri gareen keenya iddoo 3 jirraa gareen Jawaarfaa nama 5 gareen iddoo biraa nama 13 dura 14 turanii ani kophaan ture. Gara waggaa fi wayii kophuma koon ture booda mucaa wayii natti naa fidanii garee keenya keessaa mucaa sana wajjiniin wal faana naa baanu warri garee namni 13 sunis yaa'aa jiru. Isaa booda yookaan nu yaatu yookaan immoo akkuma oduu tokko tokko dhageenyu iddoo biraa nu geessu an jedhu sana shakkiin of keessaa qaba ture. Mee himanni keessan adda citeeraa jedhame amma mootummaan akka beeksisetti maal jechuudha kun akkamitti hubattan sin? Miirri isinitti dhagahame hoo maali? Akka nama dhuunfaatti Achi ba'uun duras badii hin qabu. Ani biyya kana keessatti umurii koo guutuu waggaa 27 yeroo 14ffaadha maneedhaan ani biyya kana seene. Yeroo 14 bar tokko adabamiin beeku, naamusaan adabamiin beeku. Garuu jireenyuma kee keessatti siyaasni biyya kanaa gar tokko gara hin taanetti deemu anuma fiiganii qabuudha an barame. Duras rakkoo hin qabu, ba'uudhaafis ani yakka hin qabu. Himannaa sobaati. Himannaa sobaatiin addaan kutanii jedheen amanaan akkasitti. Kanaaf ani ba'uu gaariidha. Garuu ani ba'u rakkoo biyya kana keessa jiru hiikaayyaan jedhu yaaddoon qaba. Yoo kun calqaba ta'e baay'ee natti tolaan ilaalla waliin. Garuu hiikamni koo qofti rakkoo biyya kanaa an Oromoo san Itoophiyaas rakkoon biyya kanaa eessa ga'e jedhu iddoo rakkoon biyya kanaa ga'e sana hiikaayyaan jedhu hunda keenyaaf gaariidha. Mee kana dura dhaddacha irratti isinis taatanii kunneen isin waliin himatamanii turanii himanni isin irratti saaqame himata siyaasaa ta'uu marii siyaasaatiin yookaan immoo fala siyaasaatiin kan furamu akka ta'e himaa turtanii tarii mootummaan isatti amaneet nu hiike yookaan nu gadhiise jettanii amantu yaadni mootummaa jijjiirameera jettanii yaaddu? Biyya kana keessatti waraanni dhaabbatee namni walii galaa hunduu namni biyya kana na ilaallata jedhu akka mariitti seenu hammiidhame akka deebi'ee ijaaramu rehabilitation reconstruction akka ta'u dimokiraasiin biyya kanatti akka babal'atu yoo ta'e malee biyyi kun akkaataa kanaan deemuu hin qabdu hin jedhu intarestii qochikeessus taa'ee ibsaan ture. Ammas kanuma ani qabsoon karaa nagaa wayyaa, namni yoo nagaa uume wayyaa, biyyi yoo nagaa uume wayyaa, addunyaa keessatti warruma nagaa uumanitu karaa dheeraa deemanii isa kana fedhii koo qofa osoo hin ta'in saayinsiin addunyaan itti jiraatu waan ta'eef saayinsii kana maqsuu hin dandeenye. Egaa fedhiin immoo achiin jiru maal akka fakkaatu walumaan ilaalla. Jimaat dabree Jawaar Mohaammed dabalatee hoogganoonni paartii KFO fi namoonni isaan waliin himataman hidhaa qaaliitti irra gadhiifaman. Himannaan isaanii addaan cituun maan jechuu Firaa'ol Balaayee abukatoo isaanii keessaa tokko ture Abkaadir Bulloo dubbifte. Kan dhiifamaa kuni himata abbichi karaarra ture san yookaan nama saniin adabsiisa jedhee ittiin deebisan san dhiisee jedhee abbichi dhiifamaan abbichi gaafatu sanidha. Sunillee maaliin ta'a? Himanni sun namni itti himatame kuni yookaan iyyannoo dhiyeessee qaamni boordiin dhimmi ilaaluu fi kanaaf kan ilaalu mirkaneesseeti yookaan pirezidaantii biyyattiitiin kan mirkanaa'u jechaadha. Himata kaasuu kan jedhamu kuni qaama himata san armaan dura dhiyeessisantu abbaan alangaa jechaadha. Himata ofii kaasaa jechaadha. Garuu kan amma dhufetti as deebinu ammoo amma kan jedhame mootummaan himata armaan dura addaan kute jedhamee kan jedhame amma. Egaa isaan amma kuni lachuu keessa hin seenu beeka amma ennoo Pirosiijarii amma sitti kana keessa hin seenu. Mootummaan himata kana haala konfidensii yookaan abbichi warri himatame kuni boru hin gaafatamu. Manni kuni yeroo dhumaatti dhumateera haala nama jechisiisuuf miti. Kanaafuu haala amma dalame kuni haala addaatiin mootummaan himata kana addaan kuteedha. Addaan kute jechuun ammoo yoom sochoosuu danda'a, yoom maal godhuu danda'a. Aangooni waan kana dhiisuufis taate itti fufuu kan mootummaa ta'a jechaadha. Akkamiinidha kan manni murtii nama akkamitti isaan ilaala innocent jedheetu fudhataanii kana booddee akka homtuu irra hin jirretti ilaalamu? Yaa kun ilaa wanti beekamuu qabu asirratti namni shakkamuun ani atillee shakkamuu hin danda'a, eenyullee shakkamuu hin danda'a. Namni tokko yakkama ka jedhamu eega manni murtii aangoo qabu gadi taa'ee dhimma isaanii ilaalee falmii godheeti murtii irra kennee ebalu yakka kana dalagee jira. Kanaafuu namni kun yakkamaadha erga jedheen booda namni tokko yakkama ka jedhamu. Yoo san hin taane shakkamuu qofa dhiisi osuma falmii irra jiru ragaan fedhe haga dhaga'ee haga abbaa alangaa abbaa seeraatiin abbaa murtiitii afaan hin baanetti namni kun qulqulluudha jedhamee laakka'ama. Kalee shakkamee mana murtiitii gadhiifameef qofa yakkamaan jedhamu jarri kun afaan seeraatiin qulqulluudha nama yakka wayituu hin dalannee jedhamee fudhatama. Kana booddee dhimmi isaanii yookiin himanni isaanii ka'uu danda'a waan akkas jedhus kan jedhu argeeranna isarratti maal jettu siin? Kan wanti mootummaa wanti dhoorgaan jiru akka haalli itti cufamillee haala waan san ta'uu akka danda'u haala xiqqoo shakkuu akka dandeenyu haala san fakkaataadha. Dhaggeeffattootteen sagantaan irraa ganuma nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaasii galgal hanaa mataa hin qabdu boraatii qabdi, qodaa hin qabdu qoraasum qabdi. Hiikan isaa maanii kooment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Elias Mulugeetaa gam teknikaatiin Oscar Bunga keessaniif dhiyeessaan Asli Galgalooti Agborisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhan bulaa.